ثم رحمة الله تعالى بركاته نجانكو كبجاف جلاله بك سنجر تنو تندو بك سنسن نابكو نور رفانا فانا بوا ايه كيس سنسن نا بلكيشن اتشا كيسا غابا كيس سنسن نو بفاقنا نو فدا أسر كنن بك سغل كل جاجر وكنر كنن تبودا video perbanne video kena perbanne segala irrawale sana coba ايه شراب بابا هتشوف ما انا تشكري ريتشو مشان صافو لي دوغيرا والغلطه فتاني رويتشو ايه اما جا فيديو نوني سوجي تامي بهي جاي داجرو ايتشو Sekarang ni balik sini, amma video kalau tu mam video baku akan rukunne, lafa jamaruf as rukunne, aci boda baku akan rukunne, video ke nyawan niro kafan nyawan kamera kita tikafnuf, kamera kita tikafnuf kamera kesan ini lana, kamera kesan ini sana. Video kena orang berdua terawan dia. Ifa ma? Video kena tercelur agak. Video ini sedergamai. Nanti. Ada amma ga, wanti sih hujah cukup dan video cewara apa mungkin akan dituara apa mulaalun kesan derkam. Jalan kabai cut, akan met video cakap dituara apa mulaalun kesan derkam. Segala isa, wanu ya ko kerabat le sana, aje. Ofiti fakih se, rade debela lara cunan. Hingkut tanet tiga tanu antai kuarde. Asal raja kabe, aje. Jalak abah warabi video kan asal riti lalan. Isini galun itu. Garu video kan mau warabi asal riti tanet tanan. Kuarde, orang gua kita singgal je. Curaba kan neti bahat. Aye, Lalu saya cuci, Amma, nama cita-cita apa? Nama cawatin, hasa arai.
yaada wal jijjiirrata mar. Bishaan dhugee galateeffate jechuudha namichi. Kan namicha sagalanaa xumureera amma gama guruuf egaa kan namicha sagamaa ta'uuf. Yeroo teessan kennaa wal balalaa fakkeenyaaf bishaan fudhatee Viidiyochi xumurameera amma silkii kana viidiyocha cuftanii gara hojii keessanitti dhuftanii gaafa amma kilimi astar bakka jedhu kana keessa seentanii achi booda as dhuftan kallattumaan hamma viidiyoo kana asitti kunooti. Fakkeenyaaf bakka kana rukuttanii bakka kana qubaan akkana gadi rukuttanii yeroo tokko achi booda eessa dhattanii bakka kana dhuftani bakka fakkii maqasii kana itti rukuttanii garri kun ilaal viidiyoo inni olii kun tirfii gara kanaa itti murii jedha ilaalaa gara kana inni kun immoo tirfii gara kanaa itti murii jedhaara gara kanaa inni kun immoo viidiyocha bakka lamatti kutii jedhaara inni kun immoo footoo keessaa baasii jedhaara anama viidiyochatti gara tirfii muruuf waan ta'eef iddoo kanatti rukuta amma asirraa jammara gaafa inni asirraa jammaru immoo maalan godhaa. Amma bishaan dhugee lafa kaa'ee shuraabaa bata. Iddoo kanatti eessa rukutaa? Bakka kana rukuta. Achi booda immoo akkas gara kanatti abbuteen erga inni shuraabaa bate ka'ee ofitti hirkisee shuraabicha. Ofirraa darba akkanatti harkisu kan hammas bukkee gara kanaan viidiyoocha walakkaa hamma shuraaba baafate harkaan baafate kanaan kutee keessaa baasa. Okay. Amma asin nor meelaalaa gaham shuraabicha akkanatti baafateera shuraabicha. Hammas gaafa inni shuraabicha darbatu. Eddee kanattiin hawaatti kuta eessannaa asuma harkaan gadhaheen dhiifama bakkuma kana qubaan gadhaheen achi booda bakka maqasiinaa fida hamma bakka maqasicha rukuteen eessannaa footoo bakka lamatti kutii jedha nan kuta bakka lamatti achi booda hamma gaa footochi bakka lamatti citeeraa san booda fuulduratti akkana kuteen. Amma san booda gargara kana godhee achi darbadhee ka'ee hamma eessanna qaree as dhufeen bakka kanatti nuuf namicha isaas asitti kuteen amma eessanna qa viidiyoochuma bakka lamatti kuta hammas akkanaan siqa hamma ka'ee deeme kanaan. Amma ka'ee deemee foon shuraaba uffate kanan achi siqee ishee iddeenni ol ka'ee ginnee kanatti hamma seessannaa garuma kanan itti kuta viidiyoocha. Okay, amma kuteera fakkeenyaaf asitti dhufee asitti ginnee san booda eessannaa. Viidiyocha iddoo kana qubaan gadhaheen fakkeenya viidiyocha iddoo kana qubaan dhahee bifa keelloo kan alanne fide eessanna haa iddoo kana tuqaa sadi kunuun as jirti sanin rukuta achi booda kan gara gadii kana koppiin godha asitti viidiyochi lama ta'eera isa olii kana nan balleessa eessaan hin balleessa
dua ni rukun nanti ko barang kena kadek kadek dahen. Aci boda jeli itu ke rukun rukut. Okay, amam mo pakai kena rukun gurau cajira. Ide kena kena ko barang kadek rukutin ko barang kena kadek rukutu. Akan nanti ko barang kadek rukutin samboda. Ko barang beri cinta ni kerja berani nan full dua tabba. Aduh. Boleh tidak masa akan abu ta? Aci boda hamaga edde kanati baka shurani darbata mekanan fil. Hamma esan nak foto sa kanak budin nanggut disen boleh kites. Aci boda esan nak baka kanak no as edde kanan boleh kisen rawle kanati asih boleh kisen isi kanat terukut. Hamma malah fil. Bakka kana kubaan akkana buti jiraar. Hama kubaanan akkana buta. Ok. Ayye. Jarila maul bila taaneru. Shuraba. Tibase. Darbate ufateru. Amma ga, megu tu video cahala laga. Amma hujjit amye bahu saati. Ayye. Ala kanan, hujatam aja lah video ini. Ala kanan aja tu, undang desa ni, tak cakap isan marta, tani bakka tak isan, bakka all fakar tau kaba, samboda, aye, amatu mula mera, video kisan ni refacuga, facunga kisan ni, segala dekan itu kuttane. Yom mo segala lah fira cuita asin fiddani, baka kanar kuttani segala ke saka benda fiddani, baka kanar kuttani bifa kajar bifa jijiru fakirnya bifa saka kana yom sinin tasaka ne bifa saka kana wal kete wal fakesu, dekana tama fakirnya baka kanar gara garu ma fakir dati sirakisu mala, baka sana mo dekana kuttani, era dekana tak kana si wal berbadani, baka kanar kuttani. Guru aja sih, tim sih, adik sih, orang kita sih, cakap berbadan ni, berawal dengan kita sahaja tani, bila orang pakai tu nak kesusuran macam ni sih. Samboda, bakukan orang kuttani, kalau buat cuci, kalau majalah jatuh itu murah merah, bakukan orang kuttani, nak kesusut itu kau tani, dengan itu kau tani, samboda gadis ni buat serah cuci, kena keragunan, karena gafalak kaya fikir kau menanggau. Video sini juga tentang garis ini busi racun. Ulfarda, Fayata, Galatoma, Sinjalan, Nanaga, Nufta.